dhaga'i maqaa kootiin kan jiru sim kaardii kana qofaadha. Kanammoo walakkaasa osoo hin taane guutummaa isaa fudhadhu deem Jakoo dura. Meelu. Dhageessaa Firaa'ol. Waan goote hundumaa tokko lama jedheen dachaadhaan si kaffalchiisa. Meelaala qabeenyaa kee irraanfatteeti. Amma hin iyyin iddoo kanaa deemu. Uffata manaa qabdu sassaabadhuutti deemu manatti akkana deemu. Argaa kee. Dhageessaa Firaa'ol. Waan goote hundasaa tokko lama jettee dachaadhaan kaffalta. Sinan ani ilaali yeroo baay'ee irra deddeebi'ee sitti meeraan akka obboleessatti irra deddeebi'ee waan si gorsuu danda'u si gorseera. Isa dhumaaf sitti hima. Ani amma kana hin amanus hin fudhadhus. Isa dhumaa sitti hima. Bilisee si marartu mucaa xiqqoo uumaan beenne fuutee itti taphatte. Sinan yeroo isaan itti taphatte naan hin jedhin. Itti taphatte naan hin jedhin. Biliseetti waan an taphadhe hin qaban. Bilisee riqicha godhadhe ni ilaalaatti si qofa. Kun immoo badii yoo ta'e natti murteessi. Waan an goneetti taphadhe hin qabu. Atis duubachaa hin jirtu jechuudha. Dhoqqee nan dibi yakkamaa nan taasisinaatis. Eenyu naa hubatu anaa. Firoo tasgabbaa'ee malee maaf akkana taata? Barqarsaaf niitii wallaluun kanuma jiru. Meelaalaan isoo ta'a. Maqaashee taasisi! Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan hammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Bilbilli keessan yookaan laaptooppiin keessan yeroo gabaabaa gidduutti hojiin ala ta'is rakkiseera. Isa kanaaf furmaanni nu bira jira isiniin jedha. Odaa Elektirooniksii. Meeshaalee elektirooniksii oriijinaalaaf qulqullina olaanaa qaban gatii madaalawaa ta'een gabaaf dhiyeessuu irratti kan argamu. Dhaabbatni keenya meeshaalee kanneen akka laaptooppii, bilbila harkaa, deeskitooppii fi taabileetota, piriintarii, kaameeraa fi kanneen biroo nu bira argattu. Odaa Elektirooniksii. Dhaabbileenis ta'u namoonni dhuunfaa meeshaalee elektirooniksii barbaadan bakkuma jirtan jiraattanii heloo jettanii yoo nu ajajjan bakka isin jirtanitti isiniif qaqqabsiifna. Teessoon keenya magaalaa Finfinnee Booleetti kan argamu Gamoo Oromiyaa darbii tokkoffaarraa lakkoofsi bilbilaa 0911 430007 yookaan 0988 60 irratti bilbiluun akkasumas Feesbuukii fi Telegiraamii keenyaan nu argachuu dandeessu. Odaa Elektirooniks. Badhaatu sulula qinxaamaa kan taate magaalaa Adaamaatti kan argamu Hoteela Ilkawaabee. Gara Hoteela Ilkawaabee yoo dhuftan aanaa dhufu jennee isin simanna. Paarkingiif immoo hin dhiphatina, iddoo bal'aa qabna. Hoteela Ilkawaabee. Bashannanuuf yoo dhuftan nyaata ammayyaa fi aadaa akka fedha keessanitti ni argattu. Maal kana qofa sagantaa garagaraa fi walgayiidhaaf galma mijataa ta'e qopheessinee jirra.
hoteela Ilkawaabee sammuu hojiin dadhabaa oolee boqochiisuuf siree mijataa ta'e abbaa tokkoof lama teessoon keenya magaalaa Adaamaa Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa fuulduratti nu argattu. Odeeffannoo dabalataatiif Duwwaa 222 114 Duwwaa 93 yookaan Duwwaa 920 390 774 hoteela Ilkawaabee. Melu, tasgabbaay. Sinan, atis dhimma kana hin beekta ture? Melu ko. Wanta kamiif Meeluun siif jira? Wanta kamiif? Sanarraan immoo daa'ima garaa kee keessa jiruuf eeggannaa gochuun sirra jiraata. Daa'ima garaa kee keessaatti kennuudhaan jettee kennuuku maanni gurri koo maal dhagaa kennu maal jechaa jira mucaa Adaadu ulfaa'eera. maal Maaloo Meelu akkasuma naan haasa'in gaarii miti siif. Tasgabbaay. Durfooftee Wanti hundumtuu yeroo saatiin sirrata Meelu. Ilaal, waan hundumaaf ansiif jira. Wanti kam allayyaatti gadaadhe dhibu. Ati garuu wanti tokko iyyuu hin taatu. Utaan siif jiru tolee Meelu. Tasgabbaay akkas yerootti taatu si arguun barbaadu an. Tasgabbaay Meelu ko. kennu ati nagaadha miti ofii maal olmoo ko ani badiyaadha ko Barusan, Naguma. dura kanti. Maal qabate qoyee boqottee hojii kana dhiste? Mana oolurraas na wayya jedheeti bara. Waa'ee Meelaala waan haramaltu jira. Homaa, ati yoo siifan irraa wanta dhageessi qabdaa? Obboleettiin ishee abbaa warraa waliin olloltee ishee bira jiraachuu qofa natti himte. Mee argadhuun haasofsiisin hime. Har'allee waan nan argu natti fakkaatu. Dhiisi, maaltu na dhibe? Torban kana tasgabbaa'uuti torbee dhufu waa'ee wal hiikaa sanaatti hamuufa. Baay'een gaddabu. Nan beeka feenu. Waan hundaafuu baay'ee si galateeffadha. Amma garaa jabaattee deemuu fiire. Eeyyeen, amma dhimma asitti turuuf homaa hin qabu. Yoom deemtamu? Torbee lama booda. Jaalala beeluu bara baraaf keessa kootti qabadheen deema. Baay'een gadda dhugaa. Maal sitti fakkaate feenu? Ishiin bilbilaan nu haasofsiisuudhaaf fedha homaayyuu hin qabdu. Ati immoo hin beekta miti akka ishiin jireenya kan biraa jalqabdi. Maaloo oolmaa tokko qofa naaf ooli. Amma immoo maal naan jechuufi? Akkas wayya? Saalaan qabu. Haa ta'u. Maalumaafuu haa ta'uuf hin dhibbisiin.
Tole. Tole haa ta'u. Ani eejantoota wayii beellamee tan jira isaan bira deemuun qaba dirqama. Jedhe milkaa'e. Piriis garuu akkana of hin dhiphisin. Inni dhiphatin na yaala. Haa ta'u nagaatti. Nagaan ooli. Billa mana qabsiisiti yeroo takka qofa argadhee nagaatti akkan jedhuuf naaf godhu. Amma yoo narratti bartee natti hartikaa. Isa rakkoon qabu. An akka nama tasa dhufeen ta'a. Biluun akka isheen natti gadditu hin barbaadu. Kana qofa toleera maal jedhu. Yoo hin danda'e na yaala no. Galatoo maal qaba namni hunduu akka keetii garaa lafeetti oolu ta'e. Booris kottuuti akkasitti waan tokkitti qofa jedhee nagaa. Hello. Oh. Leon jira. Tole nan achuma jirtu sen. Tole nan nufa. Leon jira achumatti nufa. Tole. Maal rakkoo jira? Ay hiriyoota kooti dhimma wayitiif na barbaada jiru. Isaan walumaan na adeemu achumatti wayi. Tole rakkoon qabachuma na gaggeessu. Moonit yaada tokkoon qaba. Tole maali? Ilaa maaltu fakkaate daa'imni kun anarraa ta'uu baatus badii tokko iyyuu waan balleessite hin qabdu. Waaqayyoon naa galatu. Amma gara sammuu keetti naa deebi'aa jirta. Kanaafiyyuu ganna kanaa gama inni barumsaa jalqabutti asumatti barsiisaa qacareefiin asumatti barsiisani. Baay'een si galateeffadha. Gaafa barumsi ga'u immoo mana barumsaa deemtee baratti. Isa dhugaa guyyaa tokko illee afaan kiraan eega jedhee yaadeemu. Garuu akkati guyyaa tokko dubbattu immoo abdiin qaba. Baay'een si galateeffadha. Baay'ee natti toleera sinaa. Atis immoo hojii mataa kee hojjechuuf fedha qabda turte kana. Amma firiidha. Akka barbaaddetti bakka barbaadde deemtee hojjechuu dandeessa. Maal? Kun hundumtuu anuma na si baasuufi? Kana booddee akka durii keenyaatti tasgabboofnee jiraanna. Akka durii keenyaatti gammannee jiraanna. Dhiisi firoo. Wanti hundumtuu hin sirrata. Ittuma dhiisi. Dhiisi. Kana booddee dhimmi ishee wajjin jiru waan sirratu natti hin fakkaatu. Dhiisi malee firoo. Akkanam jedhiini. Dhugaan jirtu kanumadha. Kana booddee meeluun deebitee mana kana hin dhuftu. Maal jechaa jirtaa? Wantalli fayyaa qabu. Hankan hin jiru. Maaf gammadduu taate jetteeti kanatti akka taasisaa jirtu. Mee maaltu nama gammachiisa? Mee amma kana maaltu nama kufalchiisu maaltu argina? Lakkii firaa'oliin yaadaan taa'ee boo'ame maangoo xaragaa. Ati immoo sooftii naa kennita. Isa barbaadde moo maal barbaaddate?
Maalinatti kan barbaadu gammachuu kootaan kun gammachuudha. Akkasitti nafnee gammadee dhufte. Siifa maal jechaa jirtan? Callisa daadoti. Callise? Callise. Anaammoo? Yeroo hunduma dubbii afaan irratti nama hin qabiinati. Callise? Callise. Anaammoo? Yeroo hunduma dubbii afaan irratti nama hin qabiinati. Mee maal gammachuu ishee sitti mul'achaa jira sitti? Anaan jechaa jirta? Adaada sumaana jechaa jira callisi ati. Kottu kana reebi. Sireebuudha dubbachuu. Kottu na reebi. Kana malee maaltu siyaaf? Yeroo mana laaltan akkasitti waan mun dubbachuu hin dandeenye isinitti fakkaata miti isinitti. Isinumatu sirriidha yeroo hunduu nama dhaggeeffachuun barbaadan yaada namarraa fudhachuun barbaadan isin. Intalli nagaan qabdu afaan ishee narraan qabsiistu. Nagaa dhabuudha. Callisatti moo? Haatoo callisiisiin jedhe. Callisa jechuun maal jechuudha intala? Ati nama akkamiiti? Fedhi kee akkas ture mini? Akkas ture. Garuu biyya kana keessatti hojjedhee jijjiiramuu akka hin danda'u harmeen kee na barsiisanii jiru. Sirriitti argeen jira. Ani garuu nama mata dhagaa akka keetii tas argeen beeku. Sinaa sigaa dubbiin kee summiin kun anaan nama raachuuf jedha. Ati jettees jechuu baattees an haala mijeeffachaa jira. Kanan mana kana keessaa ba'u immoo harka koo duwwaa sitti hin fakkaatin. Daa'ima koo fudhadheen deemu. Daa'ima koo immoo yoomiyyuu taana ija keetiin akka tanan gireensi. Si ilaali jecha amma lammata dagatte akkanaa sabni daa'ima kana fuutee mana kanaa ba'uu miti yaadeen sammuu keessa. Dhugaa jettaayi isa sittan argisiisa. Ija keetiin argita isa sittan argisiisa. Yoo xiqqaate gammachuu keef gadda kee adda baasee waan hin beekne sitti fakkaata. Siifa na dhageessa? Sittin Sin dhaga'u daadha. Sin dhaga'uun sin. Ati ofiis hin taatu, namaaf hin taatu, maaluma akkati taateen beeku dhugaa Waaqayyo. Amma immoo keessa baate callisi naan jechaa jirta? Maal jettee daadha? Ofiif ta'uu irra darbeeyyuu siniifuu nan ta'an sin hin jedhe. Atumti kummoo? Anuti. Sifa? Isin nama dhaga'u mara callisi sin jedheera sin. Anis moo? Gammachuu jettee? Gammaddee dhuftee tasitti nafni. Sifo, jawaan onnee abbaa kootii har'as keessatti argaa hin jiru. Maal taatee? Maan akkanatti ishee marqaa jiru? Yaa Siifu, yooma nama taati laata? Maaloo daadhu? Reefu kaate ammana kanan bulu dhugaa narraa dhiise. Dhiisee immoo dhiisetti immoo tuma beektoo mana ishee. Akkanitti akkatti namni akkamittiin jijjiirama? Dhiisa amma haasaa keenyatti adeemee nu dhiisi ishee. Kanaaf maal haa goonu jettee? Tole, borolee kottuuti biiroo nan seenu waan ta'eef waliin haasofna waan jiru na beeksisi. Inta. Tole. Pero, dhaabadhu malee koo mana keetti ilaali. Ani kan jedhu waa'ee miilaa maalirra ga'e waan harammaaf jiru. Abukaatoon koo miilaadhaaf bilbilee ariitiidhaan akkan hiika barbaadu itti jira. Isheen maal jettee? Isheen garuu deebiin kennineef. Firo, wanti isheen yaaduu waan ta'eef hin dhiphisin mee xiqqoo yeroo kenniif. Maaliifan kennaaf? Ishee miti kan jalqabe. Firaa'ul, siifis yeroo si barbaachisa. Yeroo hundaan ariifate mee dhaabbadhu itti yaad Firaa'ul. Moonet, maaliif waan uumamnetti nimtooti? Maaf na dhibbista garuu? Waan hundumtuu akkasitti yaadduuti. Naaf hin galle. Anaaf Sinaan akkatti jiraachaa jirru akkasitti beektu miti. Jireenya sobaa jiraachaa jirra. Maal jechaarta? Ani Sinaan jireenya gaarii jiraachaa turre. Inni abbaa manaa gaariidha. Nuti maatii gaariidha jechaan turre. Inni kun hundi soba jechuudha? Eeyyee sobadha. Amma garuu na jibbisiiseera.
kanaaf hin galle akkamitti osoo mana tokko keessa waliin jiraatan osoo ati jirtu akkamitti badii kana hunda sirratti raawwachuu danda'a? Kamiin sitti meen kamiin isa? Aanteen qabdu, firan qabdu. Yoo rakkatte bakka dhatti aara galfattu hin qabdu jedhee haga kana namiidha. San irratti immoo arrabsoosaaf inaaffaasaa ifannaa isaa baadhiin haga guyyaa irraatti duukaa jiraadha. Kana booddee garuu nagaa hin dadhabe. Mee amma tasgabbaati. Wanta inni sirratti raawwate tokko tokko natti himi. Guyyaan jalqaba gara magaalaa kanaa dhufe. Yaadattaa yeroo harmeen kee gatii geejjibaalee naaf laatan. Guyyaa gaafa mana balbala siinaan irra ga'eerraa kaase haga guyyaa irraatti naa ileen beeku. Gochi siinaan irratti raawwate yoomiyyuu hin irraanfadhu anooli. Yoomiyyuu taanaan hin irraanfadhu. Afachuu akkamitti waan kana hunda nan dhoksitaati? Oli maal sitti fakkaate? Yeroo tokko tokko iccitiin ati haga boolla seentutti haga duutee baddutti qabattee deemtu ni jiraata. Eenyu? Come. Start. Come. Nur, dah. Kamati. Maal ganamaan hojiin hin jiru moodha? Ati akka kana taatee akkamittiin hojii deemu miilu? Galatoomii bareedaa kun. Akkam edda raftee sirriitti? Sa'aatii dheeraadhaaf hirribni nan fudhannee ture. Gidduutti yaadni wayii erganaa dhufee garuu riba gaarii rafe. Yaada akkamitti dhufe? Maal sitti fakkaate seenaan? Robson, ati amma firiidha. Amma ammaatu kan hin tureef meelaalaa irratti shakkii guddaa waan hin qabeef. Amma ammaatti ishee faana ol baruu dandeessa. Ani kan duraa caalaa amma na sodaachisaa jira bara. Maaliif? Firoo, mee yaadi? Meelaalaa miira kana keessa taate ani riyyaa siifan ta'uu koo yoo bartu maaltu uumamuu kan danda'u yaadde? Kanaaf maal taate hojjetta? Kanaaf wantoonni agarsiisa irratti eeguun qabu. Saniin booda nu waan godhu beeka. Kanayyuu kanan sitti maa jiruuf akka obboleessaatti waan naa dhimmituufidha. Dhageessaa mooneeti. Ani kanaan booda yoo ati miidhamtu arguun barbaadu. Kanaafuu mana siifan kireeffadhaa hojii kee hojjechaa baatee jiraachuu dandeessa. Gonkumaa wanta ta'uu hin dandeenya. Ani ofii kootiin nama tokko yoo rakkisuu hin barbaadu. Ofii kootiin kireeffadhee jiraachuu hin danda'a. Mooneet wantan siin jedhu dhaga'i. Hin ta'uu siin jedheen jira. Tole haa ta'u. Kiraa jalqabaa siifan kaffale. Sana booda atuyyuu yennaa mindaa kee fudhatte ni kaffalatta. Olii sitti maan jira hin ta'u. Ani nama tokko yoo rakkisuu hin barbaadu. Eenyatti immoo qubii tokko seenee waan hin jiruuf inni yeroo naa immoo mana kireeffadhee jiraachuu hin danda'a. Maal? Qubii jette? Dhageessa ani guyyaa tokko torban tokko dhiisi guyyaa tokko dhageesse guyyaa tokko akka mana sana keessa bultu hin barbaadu. Ani guyyaa tokko
torban tokko dhiisi guyyaa tokko dhageesse guyyaa tokko akka mana sana keessa bultuun barbaadu. Amma mana siifan barbaada bayi of danda'ee jiraatu. Ani immoo waan badaa takkan sin gorsine ni beeku. Olisa beekama. Waan fedhee futti yaada. Moonet. Itti yaadaa miti. Amma tole naan jedhi waan ansin jedhu kan. Ati immoo takka wanta lakkii jettee deebitee tole jechuu hin dandeessu. Tole wanta fedheef iyyuu yeroo biraa deemnee mana nama jaallallee kireeffachuu nan danda'a. Tole haa ta'u. Anis ilaalite nanni si bilbila. Dhugi. Yeroo rakkadhu, yeroo muddamu, yeroo qofaatootti na bukkee jirta yeroo hundumaa baay'een si galateeffadha. Namni guyyaa akkanaa wal cinaa hin dhaabbanne yeroo kam wal cinaa dhaabbata. Dhugaa keetti galata. Yeroo gammachuu qofa miti yeroo gaddaarree wal bira dhaabbachuu qabu. Yeroo kamiyyuu si faana hin jiraan. Naa jiraadhu. Ana waan rakkatteef toominaan natti miti yeroo kamiyyuu si faana hin dhaabbadhaan. Fraa'oloon hundumaa maqaa biliseetiin godhe. Kana jechuun amma hiikkaan raawwatutti wanti hundumtuu maqaa isheetiin turaa jechuudha. Anis homaa argachuu hin danda'u. Kanaaf meelu. Kanaafuu ati bilisee fuutee qabeenya Fraa'ol karaa keetiin argannaa jechuudha. Oh my God. Harmee. An kana booddee murteessee jira. Dhiisuu waan hin danda'amti. Egaa erga akkas ta'e mucaa kootii fuutee hin deemin. Nus amma baay'ee of eeggachuu qabna natti fakkaata. Bakka kanatti tasa yoo namni nu arge gaariin ta'u. Maaliif? Maal rakkoo qaba sitti maaltu nu argameelu? Hagas maran dhiphatin. Sanirraa namuu miiru. Akkanitti si yaadi. Anis baay'een si yaada sina. Garuu of eeggannoo hin dirqama. Sif. Maal nagumamti? Marre, gadi seerta. Nagumamti? Gidduu kanaan jala baddee iftamu maanni nagumamti? Jalaan badeemti bareedaa kun.